Hordoftoonni urjii tuubii nagaan keenya lafa jirtanittis naa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo bifa addaatiin, bifa gaarii ta'een, bifa namaaf galuu danda'uutiin isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkasuma namoonni maatii urjii tuubii hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuudhaan maatii urjii tuubii taate barnoota afaan Oromoo torbaniin isiniif gadhiifamu irraa argadhaa, baradhaa isiniin jenna. Akkasuma namoonni biyya keessaaf biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo qubeerraa kaastanii hanga barreessuuf dubbisuutti barachuu barbaaddan, namoonni hubachuu barbaaddan, namoonni beekuu barbaaddan, namoonni bifa gaariidhaan barreessuu, dubbisuu, barsiisuu hanga dandeessanitti namoonni baruu barbaaddan karaa lakkoofsa bilbilaa kun karaa waasaappii, karaa zuumii, karaa telegiraamii, karaa imoo nuu bilbiluudhaan barachuu ni dandeessu. Guyyaa har'aa kana kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota irra butaa lamaa ol qaban. Jechumti tokko irra buta lamaa ol qabaachuu danda'a. Irra buta lamas ni qabaata. Kanaafi jechoota nuti har'a ilaallu jecha tokko ta'ee irra buta lama kan qabu ni ilaalla. Amma fakkeenyaaf jechi inni jalqabarraa kun gargaarsa jedha. Gargaarsa yeroo jedhu irra buta lama qaba. Akkuma dura isiniif kaase irra buta jechuun bakka qubeen dubbifamaan gosa garaagaraa, qubeen dubbifamaan gosa adda addaa kan wal hin fakkaanne lama ta'ee yoo walitti aanee dhufe irra buta uumaa jenneerra. Akkasuma gargaarsa gaafa jennu asitti irra buta iddoo meeqatti uumameera jechi kun lama qaba. Fakkeenyaaf raa fi gaan qubee dubbifamaa gosa garaagaraatii walitti aananii irra buta uumeera. Asittis raafisaan walitti aananii dhufanii irra buta uumaniiru jechuudha. Achi deebi'ee inni itti aanu makmaaksa jedha. Makmaaksa yeroo jedhu irra buta lama qaba. Kunis kaa fi maadha. Kaan qubee dubbifamaadha. Maanis qubee dubbifamaadha. Qubee dubbifaman gosa garaagaraa kan wal hin fakkaanne lama ta'ee yoo walitti aanee dhufe immoo maal uuma? Irra buta uuma. Asittis kaafisaa. Kaanis qubee dubbifamaadha. Saanis qubee dubbifamaadha. Irra buta uumeera jechuudha. Makmaaksa. As gara gamanaatti ceenee gaafa ilaallu immoo dargaggoomte jedha. Dargaggoomte jecha jedhu kana keessatti raa fi gaan irra buta uumaniiru, maa fi taanis irra buta uumaniiru. Kanaaf jechi kun irra buta lama qaba jechuudha. Asittis gaafa ilaallu birsagoomte jedha. Birsagoomte gaafa jedhu raa fi isaan irra buta uumaniiru, maa fi taanis irra buta uumaniiru. Raafisaan irra buta uumaniiru, maa fi taanis irra buta uumaniiru. Kanaaf jechi tokko irra buta lamaa ol qabaachuu ni danda'a jechuudha obboloota keenya. Gara kutaa sattaanutti gaafa dabarru akkuma mata duree isaa isiniif kaasee jechoota irra butaa lamaa ol qaban kan nuti ilaalaa jirru. Akka isin hin daganneef kanani asirratti isin qabadhee dhufee jiru. Kanaaf jechoonni tokko irra buta lama akka inni qabu amma isinitti agarsiisaa ture. Akkasumas jechuun nama gara dhufaa jiran kunii jechum tokko irra buta lama qaba. Fakkeenyaaf ammas itti aanee kun jecha kana ilaalaa. Jechumti kunii irra buta lama qaba. Jaarsomte jedha. Jaarsomte yeroo jedhu raafisaan irra buta uumaniiru, maa fi taanis irra buta uumeera. Jaarsomte. Danda'amte yeroo jedhus naa fi daa, maa fi taanis irra buta uumaniiru. Danda'amte. Inni itti aanu arjoomte jedha. Arjoomte yeroo jedhus asitti irra buta tokko, asittis irra buta tokko. Gurgurtoo jedha. Gurgurtoo jechuun maal jechuudha? Dadhabe jechuudha nam tokko. Deemaa ture, hojjechaa ture, gurgurtaara jechuun dadhabeera jechuudha. Gurgurtoo qaba, dadhabbii qaba jechuudha. Kanaaf asitti irra buta tokkodha, asittis irra buta tokkodha. Kan itti aane hordoftoota jedha. Hordoftoota yeroo jedhu asitti irra buta tokkodha, asittis irra buta tokkodha. Itti aanee immoo jarjarte jedha. Jarjarte ariifatte. Isheen ariifatte. Barsiistuun ariifatte. Jarjarte. Jarjarte. Raafi jaan irra buta uumeera, raafi taan irra buta uumeera jechuudha. Asitti jarjarsituu. Ariifachiistuu jechuudha. Jarjarsituu. Jarjarsituu yeroo jedhu irra buta lama qaba asittis. Kun asitti irra buta tokko, asittis irra buta tokko. Asitti immoo beeksistoota jedha. Beeksistoota irra buta tokko qaba asitti,
asittis irra buutu tokko qaba. Walitti irra buuta lama ta'aniiru jechuudha. Kanaafi karaa irra buutaa namoonni gaaffii qabdanis yoo barbaaddan karaa meeseejiidhaanis bilbiluudhaanis akka gaariitti nu gaafachuu dandeessu. Hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti turtii gaarii qabaadhaa.